Yeroo dhiyootti waan bareedaa, waan dinqiidhaan nu eegaa. Yeroo dhiyootti, very soon. Thank you. Weellisaan keenya Andu'aalem Gosaa sirboota qeenxee garaagaraatiin beeknu amma sirboota ajaa'ibaa xumuree isin biraan gahuudhaaf qophii hunda xumuree waan jiruuf, karaa YouTubeii isaa Andu'aalem Gosaa jedhu subscribe, share, comment gochuudhaan akkasumas Kun YouTube channelii Andu'aalem Gosaati. Andu'aalem wallee babbareedaa isin qabatee dhufaa jira waan ta'eef, YouTube channelii kana share godhaa, subscribe godhaa, like godhaa. Isaa baay'ee jaalatamaa fi beekamaa, akkasumas dandeettii cimaa artii muuziqaa keenyaa sadarkaa gaariitiin ni ga'a jedhee nama abdii irraa qabu. Weellisaa Kiilolee jabaa fi nama baay'ee jaalatu. Dhukkubsa beektee giifti, akka ati itti hubatte sanatti miti. Hunduma keenya iyyuu nu dhukkubsaa isiin deemuun nu Dhaggeeffadhu kaa giifti, giiftoo koo dhaggeeffadhu. Dhugaan Isa isiin qofa maal tokko shakkoottu gootu? Isa ajjeefnee immoo dhugaa isii baafne jechuun illee sobaadha beektee. Amma waan isa supporting goone yookiin waan Ajjeesu osoo hin taane Maaltu ajjeesu ajjeechaa osoo hin fide as taane keessa? Akka obboleessa seeraatti iyyuu seeratti dhiyaatee akka Nu eeggamu jetteerta kaatama qaxxaamuu fakkeenyaaf. qabaadha. Qixaatii isaa fudhachuu qabaadha. Murtee isaa Cubbuun fudhachuu hojjetamaa qabaadha. jiru Fudhateera dhagaye. beeku. Cubbuun dhala dhagaye. Dhala cubbuun qe'ee Oromootti cubbuun qe'ee Oromootti deemaa jiru jechaadha. Kun ilmoo ilmoo keetiif ta'a jechaadha. Ani cubbuu jala hin deemu jechaadha. Cubbuudha. Si cubbuu isa akkamii jette? Mee natti fara, cubbuun sun Keessattuu maal? jechaadha. Keessattuu Oromiyaa keessatti hacuuccaan alaa Oromoo irratti gahaa jiru jechaadha. Yaa. Waan akkasiitii miti. Waan kana beekuun barbaachisaadha. Hacuuccaan alaa Oromoo irratti gahaa jiru suni haaluma kanaan maallaqa qabaatta, giidoo qabaannaan, ati beekamtii qabaannaan ati ni nyaatamtaa jechaadha. Dhalaan Namni Oromoo miskiinni rakkoo dhageettii addaa hin qabu keessa jechuudha jiraate. bar. Dhageettii hin qabu jechaadha. Lubbuun Wanta kana miskiinaa bu'aa hin irratti qabu. sirreessu Osoo akka lubbuun miskiinaa dhageettitti bu'aa qaba. Osoo akka dhageettitti mucaa duute santuyyuu isa caalaa dhageettii qaba bee duraan isa dura Hin jiru wanti akkas Dhageettii jedhu. qaba. Amma akkas hin jedhin. Hin jiru wanti akkas jedhu. No, akkas hin jedhin, hin jedhin ka. Amma qoy giiftii, ati bar hunduma isaanii ijoolleen kun maatiidha, nu caalaa hin beektusi. Garuu waanuma hunda caalaa akka Oromootti dubbachuuf hin keessan gaariidha. Wanti dubbatamu dubbatame, karaa seeratti illee ilaalame darbeera. Andu'aalem akka harka keessaa hin qabne seerris bilisa jedhee, manni murtii Yoon bilisa. ilaalame, cubbuun hojjetame obboleessa kiyya maallaqaan ilaalame. Maa waa hundi isaa dhagaa turre bara. Eeshi, seera caalaa Harkaan maal deemamaa gochuu ture. dandeenya? Steve? Gubboon ilaalame. Maal Deemamaa gochuu ture. dandeenya? Cubbuu keessa deemamaa jira. Ati hiyyeessa taanaan Maali amma? hiyyeessa bakka. Maal gochuu qabna jettamee ati amma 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 Sagaleen Maali sagaleen amma mee hiyyeessaa akkamitti dhaga'amaa ooltan? jiru dachattii sana Maali irratti. amma anuman? Maal gochuu qabna amma? Maal gochuu qabna? Maaltu maal ta'e amma? Maaltu maal ta'e? Maalan beeka faraji, Andu'aalem akkamitti jaalisi Mucayyoo argata? duute rabbi biyyoo itti haa salphisu, maal godha jetta namni? Maalan beeka kaa, kunoo akkasitti ijoolleen Gumaa ta'u Oromoon fixate ija isa akkamitti seerri ta'u jiraate gurbaan jiraatee bilisa kana dura jedhe maal godhe Gumaan mana jettan? gumaan wanti dhume hin jiru. Wanti dhume hin jiru gumaan. Oromoon Maal maal Oromoon maaltu fixachuuf dhume? deemaa jira. Wanti Wanti haaraan dhume jedhame hin jiru kana gumaan. laali faraj, faraj dhagaye, wanta haaraan jedhame akka jaarsatti dubbiin qabamee karaa jaarsatiin, karaa Oromootiin, akka aadaa Oromootti, akka sirna Oromootti wanti hundi kaffalamee, even maatii biratti illee garaa qulqulluudhaan akka kana booddee walitti fayyan gochuudhafi malee, yaadni haaraan jedhame Andu'aalam sirba clipii hojjetee dhufaa jira jedhamee wanti beeksisamee haasa'ame hin jiru. Abdilleen kana kan jedhe wanti haaraan dhufaa jiru kana malee akka isin yaaddan sanitti yookaan Okay, yoo sirba hin taane taate, akka aadaa Oromootti, akka Oromoo barsiisutti, ila akka Oromoo barsiisutti, akka dhaloota Oromoo barsiisutti, akka ummata kaanillee barsiisutti, Oromoon gadaa qaba, sirna qaba, gadaadhaan gumaa baafachuu danda'a. Haala kanaan jaarsi, jaartiin, sheekni, qeessiin waliin haasa'ee walii galee, maatiin walii galee gumaa isaa baafatee ifaan ifatti yoo dhufe Akkana. taate, So wanti kana haaraa kana kana. ta'e ni qeeballa. Dhufaatiin Wanta kana Ni gaariidha. amma kabajnas. dhufaatii otoo hin barin maaliif abaar ture mucaa kana? Ee, sirbaan Akka jedhan Yooma waan sirbaa. bar waan Yooma takka hin bar. beektu bar, uummanni miidiyaa kun akkanuma Sirbaa qaaxxanii bar. obboleessa kiyya, sirbaan dhufaa jiraadha. Sirbaan dhufaa Hin sirba jiraadha siin kan jedhe, maxxanee. yoomin sirba siin jedhe fara? In sirba bakkitti jedhe. Yoomin sirba siin jedhe? Laa ilaalalla, girrisaa gandaan dhufanii jiru, gandaan wal Maa ijaaranii. kijiboo Lakki kan akkuma warri gandaa miti. miidiyaa kun wallaahi hin kijibde. Kijibde. Warroota gandaan Yoo sirbee, yoo sirbee bakka yemoo mootu'an. Obboleessa keenya. Obboleessa keenya. Baay'ee Okay, Ah, girrisaan gurbaan gandaan dhufanii jiru. gurbaan Bakka sa'aatiin gurbaan dalagu. intini seeraa jala ture, seera jala ture, akka seeratitti firiidha jedhee baasanii jiru. Isaan booddas immoo gara jaarsaatti ilaalame natti Nuti waan hin fakkaata. beerre irraan Homaa dubbatin. gochuu Inni hin mana dandeessu. seeraan Mee ati galee. maal beekta? Qoy giifti, ati maal beekta? Mee maal waan Wali beektu? wanta beeku akka maatiin Yemoota siin mootu'an. akka maatiin siin taqabballedha. Anummaan yaqiin jalli sinatiin afaan kokkeerra Maa nan nu caala dhaabbatin hin beektaa? jiru No, wanta no, akkas no, jedhu. no, no, giifti Wanti waan balli like waan hin jiru akkasii wanta Maatiin sin waan immoo akkas fakkaate madaalli. dubbatin. Isiin dammoo homaa dhalaa irratti Kabajaan qaalimaan qabu. Nama hin Warda jaalatu hin wallaahi qabu. osoo